Hin haqu. Dalagaa tiyyaa viidiyoon viidiyoon dalagaa tiyya. Wayin haquuf hin jirtu hin haqu hin haqu hin haqu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jirra jirtu hordoftoonni keenya kan asiin nu daawwattan hundi keessanuu bakka jiraattan bakka jiraanne isiniin jecha, akkasuma warroottan amantaa biraa hordoftanis ashama harka fuune isiniin jecha. Akkuma beekamu gaa obboleeyyan keenya, obboleettiin teenya Maftuwaan tan gartee waa'ee obboleessa siidha natti dhaammattee boochee natti dhaammachaa turte, akkasuma kaleessa mana isaa dhaqeetiin isa biratti jechuudha haasoyisi akkuma argitan san jechuudha. Boodarraa kaameraan ni jira jechuu agarsiisnaan wallolleetu kaameraa duubatti wal finnee turre, kaameraan achitti irraa dhaamse immoo viidiyoo odoon inni naqa jootiin didee harkaa poosti godhee jechuudha. Kanaaf gaa arraan tanaas waliin dhufee fi obboleeyyan keenya arraan tana waa'een gartee Maftuhaadha, obboleettiin teenya waa'ee obboleessaa dhageessan ragaa qabatamaa na fidachuu qabdii isiin waan jettu gabaasee ture jechuudha. Waraqaa yoo qabaatte haana fidduu jechaa ture. Ragaa namni qabdii ani isuma sanuun beeku jechaa ture akkuma dhageessan sun jechuudha. Wanni inni barbaadu mee ragaa natti haa kennitu, nuti isii sanuu qubaa hin qabnu, naafuun dawwallee numaa hin beeku jeeti gartee kan mormaa turedha jechuudha. Kan agartan akkuma agartan sanii. Kanaaf ammaan tana wanni barbaannu maali? Isiirraa ragaa waraqaa gartee ittiin ergite ka baankiidhaatii fi akkasuma dawwalleeti jechuudha. Isuma sanuu kallattiidhaan asirratti gartee dhiyeessinaa jechuudha. Kanaafuu ammaan tana isis dawwaleetiin ragaa gartee barbaadu kan inni barbaadu san jechuudha. San gartee isaaf qopheessaa jechuudha. Maal? Maal barbaadda? Maali maali? Kootu. Kootu hoo. Koo gataa akka nama kanaa jechuudha jechuudha. Nama kanaati maali? Nama kanaatiin. Akkamitti akkas godhate? Akkamitti nama kana ta'e? Jechuun wayi nan godhe maali? Mee wayi nan godhe maali mee? Maal jechuudha? Ati miidiyaa hawaasaa irratti ol baastee kaleessa edaa fuutee edummaan farqeeme yuutuuba irratti. Jechuun bara kuna an duraanis nama sooshaal miidiyaati. Amma isinis rakkoo sii kan himatteef sooshaal miidiyaa irratti himatte. Saniifin dhufee kallattiin as gaafadhe. Sooshaal miidiyaa irratti sitti himattu duuba dhuftee sooshaal miidiyaa irratti ol baasuu qabda. Iccitii maatiitti miidiyaa irratti ol baastee miidiyaa hawaasaa bal'aa irratti dubbatta. Laa, kana jechuun bara ammas amma isin sirti ergitee waan san gartee si kannitee qabaate taanaan wanni mormitu hin jiru. Gootee jirtii gootee waan kana jechuu qabdaa bara. Maal jechuun? Ati nama kanaa ta'e daati. Nama kanaas hin seene. Jechuun kuni bara ammaan tana amma ati gabaabdumatti waan kana gartee sitti ergite moo sitti hin ergine? Si biraa qabdu moo si biraa qabdu maal? Maal jechuudha akkana jechuun? Maal jechuudha? Miidiyaa irratti wanni ol baaste maali ammaan tana? Wanni ol baasteef qofa naaf himete. Edaati nama kanaati, nama kanaas hin seene. Wanni si baaseef baran naa gaafadhuudha. Waan kana rakkoo tana gartee naa hubadhuudha wanni sin jette. Si bilbilte si Duba dhuftee qaamaan wanni miidiyaa irratti ol baastu maal jechuudha? Akkana jechuun maali ammoo maal godhu jirti? Ammoo wanni an godhu jiru hin jiru. Wanni an godhu jiru an duraan warra sooshaal miidiyaati. Amma viidiyoo tani waraa viidiyoo waraabu jira, amma wanni viidiyoo waraabu jiruuf si galee. Akkam jechuudha? Ammas ammas ol baasuuf deemta, ammas akka tani saniifuu haqqiin sin jechuun si dhufee bara ammaan tana siin barbaade deemu jira bara. Jechuun kun jechuun bara amma si dhufee bara. Isa hammeenya maaltu jira mee haa fakkeenyaaf? Hayi, hammeenya maaltu jira? Hammeenya waan waan ani hin ta'in hunduu narra keessee barate. Waan hin ta'in akkami? Ati amma fakkeenyaaf maallaqa sirratti hin argine, isin sirratti ergite arguu fi arguu dhabuudha. Hayyee, viidiyoo sana haqi ammaan tana. Viidiyoo sana haqi. Viidiyoo sana haqiitee eegas booda hojjaa so'ina. Viidiyoo akkamitti miidiyaa hawaasaa irratti ol balleeffta? Amma ati waan kana goote moo hin goone gabaabdumatti? Waan kana goote moo hin goone mati? Hin goone. Isin maallaqa sirratti hin argine? Hin argine, narratti maallaqummaan ergite sin jirtu. Viidiyoo tana ni hayxamu hin hayxu ammaan tana. Edaate nama akkana ta'e si taate malee har'a silaa nama biraa taate sin dhiisu har'aan tana. Kana jechuun bar nuti duraanis sooshaal miidiyaa laal ifa baanes gaafa jirra ammaan tana si galee? Akkam jechuudha ifa baanes gaafa jirra jechuudha? Egaa ifa baanes gaafa jirra, waan kana goote moo hin goonedha har'aan tana sooshaal miidiyaa irratti. Obboleessa dhageessame ammaan tana. Waan maalii ta'e san beekuuf malee kan ammaan tana silaa nama biraa taate har'aan tana harkaanuu sin dhiisu, har'aan tana harkaa wal qonna. Viidiyoo tana ni hayxamu hin hayxu amma viidiyoo tanatti. Bar viidiyoo haquun viidiyoon achirrattis baate as amma achirrattis ni agarta si galee? Ammaan tana wanni viidiyoo namaa yesuus takka illee hin jiru. Viidiyoo inni nuuf maali? Amma uumas hin jenne qofa amanuu hin qabda. Maaliin amanaan? Viidiyoo san ni hayxamu hin hayxu ammaan tana. Lakki, isii waan san si kan ta'e ni qabas amani, amma viidiyoo irratti amani, viidiyoo irratti eegalle waan ta'eef amani. Sana booda immoo waan isin si waan goote san yoo amante ni dhaqaa. Bikkaan hin dhaqin hin qabu har'aan tana Finfinnee keessa bikkaan hin dhaqin. Bilbila guutuu cufattee bilbila kee hunda namarraa fudhadhee bikkaan sin barbaadin hin qabu. Akkamitti viidiyoo ol baaftaa viidiyoo yuutuuba irratti viidiyoo akkamitti ol baafta? Bar kun jechuun dhageeffadhu. Maal jechuudha? Wanni ammaan tanaa dhoo isaa wanni jaanta kan jirtu. Akkana jechuun maal jechuudha? Wanni dhoo isaa jaanta kan jirtu si galee? Iccitiin kun iccitii maatiiti moo iccitii hawaasa bal'aati? Iccitii maatii taatu maaliif telefoona jalaa cufattaadha barammaati? Telefoona jalaa maa cufatte si jalaa? Telefoona hin cufanneeti, viidiyoo tana haqi eegas booda hojjaa soina sin jeen ni hayxamu hin hayxu amma viidiyoo tana. Bar viidiyoon haquu viidiyoo haquu bar viidiyoo irra na gaafatte, isinis sooshaal miidiyaa irra na gaafatte. Kanaafuu ergaa social media irratti eegalame social media mara dhumaa jechuudha. Kanaafuu Ammaan tana hiriyootteen kiyya akkam naan jaan namni nan beekuu fi namni nan beekne akkam naan jaan ammaan tana asirratti gisee na arge. Waan akkana akkamittuu fuutee miidiyaa irratti ol baasta taate. Lakki ati goote moo hin goone? Ati immoo goote moo hin goone na bara. Tawaa isiidha ammaan tana. Yoo ragaan akka qabaatte ragaadhaan ana gaafattu amma booda. Ragaa maaliif ragaa waraqaa baankiidhaan sitti ergitee bara waraqaa sitti ergitee jirti. Yoo ragaan akka qabaatte ana gaafattu tawaa obboleettii xiyyaatiif dhimma obboleettii xiyyaaf dhimma kiyya gidduu wanni si naqaatis hin jirtu ammaan tana. Wanni takka si naqaan jirtu. Obboleettii taanaan maaf akkas goote ree? Eega obboleettii maal goote? Wanni si naqaan jirtu miidiyaa miidiyaa irratti wanni ol baaftuuf takka hin jirtu. Saniifuu ragaa yoo akka qabaatte ana gaafattu ammaan tana obboleettiin xiyyaas. Ragaa natti haa fidattu ragaa natti haa fidattu sin jeeme kaleessaas. Amma ragaa waraqaas ni ergite takka ji waraqaa gaafa kaan itti baankii irratti maallaqa sitti ergites ni ergiti dhageeffadhu. Kanaafuu obboleettii teeti nuti rakkoo obboleettiitii jaalanneeti miti. Atuu ati kasilaa hojii dhalateewu akka kana goote nuti waan furmaata kan nuti barbaadu jirru amma waan kana ati goote moo hin gooneedha kan nuti jirru. Naaf obboleettii jidduu maaltu naqettis annu social mediaadha namni. Hin goone ragaan akka qabaannaan haa fidattu ragaadhaa wajjin haa dhuftu ammaan tana. Ati waa'ee obboleettii xiyyaatii fi waa'ee kiyyaa gidduu wannummaan si naqaa takka hin jirtu. Saniifuu Laa kana jechuun an natti himatte karaan natti himannaaniin dhufee si gaafadhe. Maal tura nagaa an dhugaadha wanni naqu hin jiru siif obboleettii jidduu feetu akka feete goota feetu ni nyaatta waan si feetu ni caccabsita. Tawaa'ee si silaa'uu nan galchu si galee siif obboleettii jidduu immoo wanni jiru eegaanii fi gartee natti himattee mee seeraan naa gaafannaan jette seeraan hin dhufee si gaafadhe jechuudha. Wannummaan seeraan dhuftee na gaafattes takka hin jirtu wanni ishiin irratti ergites hin jirtu san ragaa na qabanaan na gaafattu waan kanaa qe ammaan tana namnuu akkam naan jaamite waan kanaa qe viidiyoo. Lakki namni maal siin jaa ati Haqi amma. ati rabbi sodaannee nama sodaattaa? Akkam? Rabbi sodaannee nama sodaattaa meen? Akkam rabbi sodaanne rabbi sodaadheetiin jiraa meen? Duba eega rabbi sodaatte dhageeffadhu. Nama rabbi sodaate ilma namaatu sodaataa bar. Eega rabbi sodaatte maaliif jalaa nyaattaadha amma? Maaliif gartee waan isin ergite san maaf haadda amma? Ragaa na qabaattu maal na qabaattu? Amma si naqaa waa'ee isii. Si naqaa. Ee naaf isii gidduu si naqaati. Jechuun na himattee jirti waan ta'eef natti himattee jirti waan ta'eef. Bakka ammaan tana narraa achi qabe viidiyoo tanaa viidiyoo tanaa waa. Kun jechuun bara laal amma dhageeffadhu naa viidiyoo maru jiru dhuftee miti amma wayina si yaame. Nama siin barbaadu jiru na yaamne siin barbaadu odoon si barbaadu deemtu si agaree sitti as godhe ammaan tana. Kanaafuu dhageeffadhu ammas dhugaa jirtu san ni himtaa waan dhugaa gartee ati siif isi jidduu jiru san himteetuma haqasi san lafa keessee fi obboleetteeti. Yoo san hin ta'in ammoo ni bilbilaaf jechuudha. Bilbila seeratti ni bilbilaaf. Amma ammaan tana bilbiltaaf. Ammaan tana bilbiltaaf bilbila keetiin dawwaliif bilbila kiyyaan hin dawwalin. Obboleetteeti bara obboleetteeti bara. Narraa achi qabe immoo waan akka obboleettiitti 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 ija miidiyaa irra baastee dubbata obboleettiitti. Waa'ee obboleettiitti jaatiif waa'ee kiyyaa dhimma kiyyaa gidduu sin naqu. Na dhageeffadhu amma rakkoon akkanaa biyya tana keessa guutuudha. Isin laffaatii obboleettii ta horkitee fiddee obboleettiin san biyya namaa keessa amma tokko meeqa jirti. Isiidhaafuu yaaddu ati waa'ee obboleettumsa saniifuu yaaddu. Amma kam jechuudha sa? Maal jechuu jirta? Jechuun hin yaadduu fi obboleettumsa sanuu yoo nama yaaduuf taate yoo rabbi sodaatte waan akkanaa kana ni hundilee duubas jammar waan akkanaa ni hungootu turte. Waa takka hin goone ragaa waan akka tana fidatu sin jeeme ammaan tana. Bara amma ragaa ni ergiti isinis haya gaafa ragaa sirriitti ergite ni amantaa jechuu gaafsan. Bakka ragaa ergitu ragaa yoo qabaatte ragaa sani naa dhuftu. Bakka ammaan tana waan isin jee qofa godhe ammaan tana narra achi qabe waan amma godhu jirtu kana narra achi. Kun jechuun bara ammaan tana dhageeffadhu. Naa itamoo naa itamoo viidiyoo tana. Eh? Naa itamoo naa. Viidiyoo naqu maaf naqu viidiyoo Viidiyoo naqu tana. maaltu Viidiyoo tana. Viidiyoo. Dalagaatii yaar viidiyoo Viidiyoo. viidiyoon dalagaatii Viidiyoo yaa tana. dalagaatii viidiyoon Viidiyoo tana. maaf naqu naqu maaltu jira. Viidiyoo tana. Hin haquun jee Viidiyoo tana. maaf naqaa Viidiyoo tana. a'a hin haqu Viidiyoo tana. dalagaatii yaa viidiyoon viidiyoon dalagaatii yaa wayi naquuf hin jirtu hin haqu naqu hin haqu Naa itu. hin haqu naasiftaa Viidiyoo tana. hin haqu.